Ashamaa harka fuunee dhaggeeffatootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageetti. Qophiin kun wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbudha. Qophii kanarratti oduudhaaf odeeffannoo saba keenya biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti waan argamee fi waan dhaga'ame irratti hundaa'uudhaan dubbanna. Akkuma kanaan roobii darbee asii jalqabee oduun saba keenyaa fi biyya keenya ilaallatu maaltu ture? Jara sana keessaa ijoo kan ta'an maali waan jedhu irratti dubbanna bal'ifnee haasa'uu yaalla. Akkuma kanaan amma oduu biyya keessaa argaman, saba keenya keessaa argaman, saba keenya ilaallatan irratti immoo kan akkuma kanaan dura nu jalqabu Magarsaa Boonaati. Sagantaa kana kan qopheessinee isinii dhiyeessinu Magarsaa Boonaatii fi Bafqaaduu Morodaati. Magarsaan mee biyya keessaa maaltu jira? Keessumaa wanti saba keenya ilaallatu immoo ijoo dubbii kan ta'e torban kana keessa irra deddeebi'amee dubbatamaa jiru. Wantis immoo ilaalchi caalaan irratti kennamuu qabu maalni waan jedhu nutti himaa. Gara Magarsaatti isin dabarsa. Magarsa. yeroo jiramaa waan taateef jecha haalli maanta biyyeetti odeeffannoo garaagaraatu deddeema odeeffannoon gariin irra guddaan tanuma bulaa bororaa guddachaa dhufte faadha. Haaluma saniin haala hawaasa Oromoo keessatti waan ammaan tana guyyaa roobiitti as ijoo marii taatee wal mari'achisaa jirtu waa'ee jalqaba miseensota akkuma yeroo dabre guyyaa roobii dubbannetti miseensota waraana bilisummaa Oromoo warra mooraa xollaayitti leenjiidhaaf takka abbootii gadaatiin hayyama abbootii gadaatiin ichi qubatanii jiranitti mormii isaan nyaata lagachuu isaan kaasan gabaasnee turre. Haaluma saniin wal qabatee guyyaa kalee isaa miidiyaa irratti ijoo dubbii taateetan dubbatamaa turtee fi namoota dubbii ilaaltu qunnamuudhaan yaada garaagaraatu deddeemaa ture. Haaluma kanarratti akka isaan jedhanitti akka miseensonni jedhanitti miidiyaadhaaf qunnamtii miidiyaan godheemanitti koreen tekniikaa waan akka duraan baalama nuu qabanitti torbaan lamatti dhufnee isin laalla waan nuun jedhaniif torbaan lamaan sanitti yeroo torbaan lama geenye dhufanii nu laaluudhaaf haala nuti jiru nu laaluudhaaf hogga dhufan seenuu dhorkanii alatti hambisuu irraa kan ka'e rakkinni uumamee ture. Rakkina sanillee abbootii gadaa qunnamanii abbootiin gadaa akka rakkina san dhaabaa dhufneetti guyyaa torbaan dhufu deebinee isin laalla haala dogoggora jiru kana fixannee mootummaa wajji fixannee isin laalla jedhanii lafatti nu qabanii san booda isaanis deebi'anii guyyaa wixataa takka guyyaa kibxataatii fi akkasumallee roobillee dhufanii waan nu laayiniif jecha rakkinni kun nyaata lagachuudha jalqabnee jedhanii nyaata lagachuu jalqabuunis takka nyaannummaan achitti dhiyaanni qoonqoon isaanii kennamu akka miseensonni waraana bilisummaa Oromoo himanitti nyaata gahaa akka hin ta'inii fi ganamaas daabboo maka kennanii fi galgalallee daabboo lama dammaasiin ittoon takka wanni daabboo nyaatan tuni akka gaariin ta'initti himanii turani. Waa'ee leenjii ilaalchiseetis eegammaan tana xollaayitti galan guyyaa tokko duwwaa guyyaa tokko qofa piroofeesarii tokko dhufee akka isaan qunnamee xiqqoo isaanii wajjaasee deemen malee waa takka illee akka isaan hin jirretti himanii jiranii. Akkasuma ammallee miidiyaa irratti obbo Kanniisaa Ayyaanaa hoogganaa miseensa hoogganaa bilisummaa Oromoo warra kan abbootii gadaatii fi kolee teknikaatii wajjin xollaay waraana san simachuudhaaf dhaqeenis akka himetti ijoolleen miseensi waraanaa nyaata lagachuu fi kanallee nu qunnamanii nutti himanii jiran jechuudhaan innillee ibseeti jira. Abbaan gadaa Bayyanaa Sanbatootiis bilbilaan akka miidiyaadhaa ibsetti waraanni bilisummaa Oromoo bilbila keenya waan qabaniif bilbileen nutti himanii jiranii haala jiranii tasgabbaawaatii haala hunda sirreessinee isinitti jechuudhaan ammallee isaan kana jabeessaa akka jiranitti himaniif jiran jechuudha. Akka abbaan gadaa Bayyanaa Sanbatoo jedhanitti akka waliigaltee isaaniitti torbaan lamatti yeroo takka dhaqanii akka isaan waraana bilisummaa Oromoo kan xollaayitti leenjii jiran akka waliigaltee isaanii torbaan lamatti akka dhaqan mootummaa wajjin himaniiti jiranii. Ammoo wanni isaanii haga ammaa kara mootummaatiin sirraa dhabuu fi itti himaniiti jiran. Gara biraattiin kana mootummaa qunnamtii godhamteen biiroo nagaa qunnamanii itti gaafatamaa biiroo nagaa Korneel Abbabaa Garasuu miidiyaadhaaf akka himetti karaa caasaan waajjira nagayaatiin oduun akka isan dhaqqabeen himuudhaan ammoo akkuma nama biraatti sooshaal miidiyaa gubbatti arguu isaa dubbachuudhaan wanni leenjiin amma dura akka kennamuu dhabuudhaaf illee akka jirtu. Leenjiin kunis wanni xiqqoo booda hafeef waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa guyyaan ammallee
mooratti galaa waan jiruuf tarii laataa waliin eeganii bakka takkatti eegaluu fi ta'uun ni mala waan jiruudhaan inni lafa kaa'ee jira. Haala waa'ee akka sirreeffamootaatti akka nama waa balleesseetti nu ilaalan jiru irratti akkaan hubadhutti jee Koloneel Abbabaa Garasuudha. Akkaan hubadhutti xoollaa lafa bareedduudha. Lafa filatamtuu lafa gammoojjiitii miti lafa gaariidha. Kanaafuu lafti san lafa bareedduu saniif ichitti rakkoon akka isaan irra hin ga'inii fi akka ammaasiin akka warra sirreeffatamtu warra badii balleessanitti akka ilaalamaa akka hin jirretti inni lafa kaa'eeti jira. Keessumattuu waraanni bilisummaa Oromoo gaafa gammoojjii keessa jiran haala jiran kana caala akka rakkoon isaanii irra gahaa jirtutti obsaniituma haa ta'anii inni akka Abbabaa Garasuu jirutti yeroo eeggachuudhaaf miseensonni waraana biraattis guyyaa guyyaan galaa waan jiraniif walitti fidanii waliin yeroo eeggachuudha irratti jechuudhaan dubbatanii jiran. Gara biraatiin gaammoo karaa koree tekniikaatiin wanni ifa baasanii ammallee karaa waan silaa godhamuu qabuu fi haala mootummaa wajjin waan kana laalchisee sirreeffachuu qaban irratti wanni isaan ammaan tana bal'inaan dubbatan jirtu dhawaatumaan fuula duratti itti deebinee ilaalla jechuudha. Haaluma kanaan wal qabatee maasiin sooshaal miidiyaa gubbatti wanni ammaan tana bal'inaan hawaasa keessatti deemaa jirtu takka haaromsa ODP irratti qurrama uummanni qabu keessattuu sadarkaa godinaatii fi aanaatti heddummaan tana bal'inaan haasa'umaa jira. Godinaalee garaagaraa aanaalee garaagaraa keessatti yeroo bara 3 bara 4 dura gaafa hiriirri mormiidhaa jalqabamu irraa kaasee san durallee namoota akka malitti nama miidhaa turee fi namoota nama dararaa ture namallee gataa ture fadhaatu bakka takkarraa bakka takka geeffame malee haaromsi kan jirretti uummanni yeroo garaagaraa qorrama haasaa jiranii. Kunis yoo jarri ODP kuni jarri ODPdha yoo haaromsa kana barraa jalatti kan sirreeffanne taate rakkinni guddaan akka isaan qunnamuu fi wanni isaan jedhan afaanumaan akka ta'e akka dalagaa irratti oolaa hin jirretti ibsachaa jiran gaa'olumaa garattuu qorramni kuni yeroo hedduun hawaasa godinaalee garaagaraa keessatti naannoo godina Baaleetti naannoo Hararitti bakka adda addaatti kakka'aa ture namoota uummanni beeku kan uummanni itti bahee fa'aa mana isaa nama ajjeesee nurraa deemu jedhanii mana isaa irraa guban fa'aadha fuudhanii bakka biraafaatti bakka uummanni beekutti bakka jijjiiranii kuni dogoggora jechuudhaan uummanni garaagaraan ibsachaa jira. Yoo jarree mootummaadha haala kana gubbarraa jalatti kan sirreeffame taate rakkoon guddoon akka ammallee akka hin furmaannetti uummanni himachaa jiran jechuudha. Gara biraattiin akkuma dheengaddaa gabaasaa turetti wanni hojii lagannaan naannoo kibbaatti magaalaa Hawaasaatti uummata Sidaamaatiin gaggeeffamaa ture. Guyyaa sadaffaan isaan qabatan san guyyaa 3 guutame guyyaa har'aa dhumuu isaa gabaasanii jiranii. Akkuma duraan dhaabbatanitti hojii lagannaanii fi wanni hundinuu sosochii akka turree fi daandiirraas waan ambulaansii yoo ta'e malee makiinaaleen tokkolleen konkolaataan tokkolleen akka sosocho'an turanii fi akkasuma ammallee dukkaananii fi manneen daldalaa manneen waajjira mootummaatii fi manneen baankiitis akka hojjechaa turanitti gabaafamaa ture. Kun egaa guyyaa 3 guutuu mormiin itti fufuudhaan ammaan tana har'aan tana mormiin dhaabbachuun himamaa jirti jechuudha. Bakka gara biraatiin har'aan tana wanni miidiyaa irratti deemaa jiru jiraattonni lammiilee Itoophiyaadhaa warreen biyya sababa godaansaatiin sababa adda addaatiin biyya irraa bahanii biyya adda addaa dhaqan dhawaataan galaa jiraachuudhaatu dura lammiileen hayyama jireenyaa hin qabne biyya Saawudi Arabiyaatti iqaama waraqaa jedhanii hin qabne har'aan tana namni 450 galuu isaaniitu himamaa jira. Galuu isaanii irrattis fedhinnaadhaan waan waraqaa jireenyaa hin qabne waraqaa hojiitti hojjetan waan hin qabneef jecha fedhinnaadhaan akka galuudhaaf qopheessanii haala kanarratti qoonsilii Itoophiyaa kan Jidda jiruu fi akkasuma mootummaan Saawudiitii fi dhaabbanni baqattoota idil addunyaa gargaarsa guddaa godhuudhaan akka biyyatti 450 irra galanitti miidiyaa irratti himamaa jira. Kanumaa wal qabatee immoo guyyaa kaleessaattis nama 776tu guyyuma kaleessaatu biyya Saawudi Arabiyaa irraa Jiddaa fi Riyaad bakka garaagaraa irraa galuu isaaniitu himamaa jechuudha. Haala kanaan yoo eega galan boodaas akka bifa gaariin qabamanii qubsumti gaariin hin godhameef namoonni kun gariin waraqaa ittiin jireenyaa dhabanii malee namoota yeroo dheeraadhaaf biyya irraa baanfataa bakka itti galanii qubatan fa'aa jiraachuu dhabuun mala nama naannoo Jibuutiitii fi naannoo Somaaliyaa kana fa'aa turee dooniidhaan achi bahee achi ture biyya san keessa ture fataa yoo haala deebuu qofa osoo hin ta'in ogga deebuu akka itti qubatuu fi bakki qubachiisa yoo hin jiraanne rakkinni ammaasiin daran dhufuu ni mala jechuudhaatu odeeffamaa jira. Karaa biraatiin ammaasiin
namoota godaantota seeraan alaan biyyarraa bahanii naannoo Keeniyaatiin karaa Moyyaaleetiin osoo deemanuu qabamanii mana hidhaa turan nama 300 akka karaa biyyaatti deebisan imbaasiin Itoophiyaa Keeniyaa jiru ibsee jira. Akkasuma ammallee maasiin namoonni biraatis kan hidhaa jiran Keeniyaa keessa nama 158 ammallee haaluma kanaa warri qabame mana hidhaa jiru jira. Sanis gadhiisuudhaaf akka ammallee hojii cimaa hojjechaa jiranitti gabaasaa jiran jechuudha. Akkasuma haaluma kanaa wal qabatee maasiin lammummaan Itoophiyaadhaa warri Taanzaaniyaatti qabamanii osoo naannoo Keeniyaarraa deemanii baafatanii karaa Afrikaa kibbaatti Saawuz Afrikaatti osoo deemanii karatti qabaman namoonni 50 akka gadhiifaman imbaasiin Itoophiyaadhaa kan Taanzaaniyaa jiru ibsee jira. Ammas haaluma kanaa wal qabatee lammummaan Itoophiyaadhaa kan namni Taanzaaniyaa keessatti hidhaa jiru kan biraa 450 mana hidhaa keessa warri jiran akka isaanis gadi dhiisuuf irratti hojjechaa jiranitti ibsa kennaniiti jiranii gaa haala kanaa wal qabatee gaa suutaan akka durii miti imbaasonni Itoophiyaatti sammaan tana wayyoomina qabaachuudhaan lammiilee isaanii warra hidhaa jiruu fi warra rakkachaa jiru jala deemanii galchuun kun waan mallattoo bareedaadha. Ministeerri haajaa alaa akka irratti hojjechaa jiranitti ibsanii jiranii Afrikaa haalli maan tana ijoon dubbatanii qabu tana. Hedduu galatoomii Magarsaa. Egaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya kun qophii argaa dhageettiiti. Qophiin kun wixata roobiidhaa fi jimaata isaatirraan kan isinii darbuudha. Inni har'aa kan bitootessa 15 bara 2019ti. Akkuma kanaan egaa Magarsaan amma waan biyya keessa jiru waa'ee saba keenya kan ilaallatu irratti ijoo dubbii waan ta'e keessaa kan filatame nutti haasa'ee jira. Innis waa'ee miseensota waboo kanaan dura waamicha nageenyaa dhiyaate fudhatanii qawwee isaanii lafa kaa'anii mooraa Xollaayee jedhamutti haaromsaaf jedhanii galanii waan jarri irra jiru kanaan dura sagantoolee darban keessatti dubbannee kaasaa turre. Yeroo ammaa maalirra jiru waan jedhu jarri sigaa dubbatanii jiru. Koreen nagaanni tekniikaa jedhamus immoo maaltu jira waan jedhu irratti karaa qaamni mootummaas immoo waan sanarratti waan jarri dubbate nutti meera Magarsaani. Egaa dheengadda akka kaasnetti warri achi haaromsaaf galanii keessumaa immoo warri dhiifama warri miseensa waraanaa turanii gara nama 700 ta'u jedhamaniiti kan dubbatame. Jarri kun kunuunsi godhamaa jiru si rakkisaadha. Wanti godhamaa jiru hundumtuu iftoomina hin qabu. Barumsa yookaan immoo isa haaromsa jedhames hamma har'aatti nu hin jalqabne waan godhamaa jiru hin beeknu waan jedhanuu fi waan kana kan fakkaatan mormii kaasanii koreen tekniikaa immoo miseensonni koree tekniikaa dhaqanii jara daawwachuudhaaf yaalii godhan irratti dhoowwamuu isaanii akka hin galle dhoowwamuu isaanii kana ilaalchisanii egaa mormii godhanii turanii mormii isaanii ibsuudhaaf immoo nyaata lagatanii turanii. Isa booddee dhagaa kun amma dhufee kan as ga'ee jechuudha. Akkuma kanaan egaa qaamni mootummaas waan dubbate qaba. Koloneel Abbabaa Garasuu itti aanaa itti gaafatamaa dhimma tikaatii fi nageenya Oromiyaati natti fakkaata taayitaan isaanii. Isaan waan dubbatan qabu kanarratti waa tokko achi keessatti dhugaa ta'uu danda'a. Maaliif leenjiin kun dafee hin jalqabamne waan jedhu irratti ammallee warri galaa jiran waan jiranuudhaa fi jara eegnaa dhagaa fedhii isaaniitiin warra galanuudha moo jaarsummaan kun itti fufeera bakka adda addaatti ammoo wanti jedhu jira. Garuu yeroon kaa'ameera kanaan dura akkuma waliigalaatti yeroo kanatti mooraatti galu mooraa keessa ammana turu ji'a lama akkana turu isa booddee hin ba'u waan jedhuudha kana waliigaltee ni ture. Waliigaltee sana eeggatanii deemuun barbaachisaadha. Amma namni 2 namni 3 namni 4 galaa jira namni tokko galaa jira jedhameetuyyuu waliigaltee dura waliigalan sana diiguun barbaachisaa hin fakkaatu. Warra booda dhufaa jiran jara kophaatti qabanii jaraaf immoo sagantaa biraa qopheessanii warra kanaan dura galee waliigaltee sana wajjin warratti amma achi turuun irra jiru duwwaa turanii akka jarri bahan gochuun barbaachisaa ture. Kunis egaa wanti inni mul'isu waliigaltee kanaan dura mootummaadhaa fi
adda bilisummaa Oromoo wajjiniin godhame waliigalteen sun cabee rakkina uumamaa ture dubbachaa turre sabnis hin beeka. Ammas immoo waliigaltee koree teknikaa kana wajjiniin godhame irrattis ammas wal dhabiinsi uumame waliigalaa hin jiran jechuudha. Kanaafuu ammas inni koree Abbabeen jedhamu kuni irra deebi'amee waan ilaalamu barbaachisuudha. Karaa biraatiin abbootiin yookaan immoo warri koreen teknikaa kun wanti jechaa jiru waliigaltee keenya irratti torban lamaan dhandhee warra leenjiirra jiran kana wajjin haasa'uu daawwachuu irratti waliigaltee mootummaa wajjin hin qabna jedhanii egaa mootummaa waliigaltee kana diigee dheengadda akka jira deebisees argineerra dubbanneerra kunis mirkanaa'eera. Maaliif mootummaa waan kana diiguu barbaade wanti jedhu hin beekamu. Eenyuyyuu kan to'atu kana mootummaa federaalaati moo mootummaa naannoo Oromiyaati moo eenyu waan kana to'ataa jirutti gaafatamummaa fudhatee wanti jedhu hin beekamu. Egaa akkuma Konolee Abbabaan jedhani xollaa bakka gaariidha, qilleensi isaa gaariidha. Laga Gabeerra jira, achi immoo lagni Waayyuu Godasaa jira. Gaariidha. Garuu namni kan barbaadaa jiru qilleensi isaa gaariidhaati. Turii homaa tokko hin taatu waan sitti fidne nyaadhu, qilleensi kunis gaariidha. Gammoojjii keessa hin jirtu jedhanii nama tursuun jajjabeessuun yookaan waan ta'uun irra jiru waan hin goone kanaan irra dibanii darbuun barbaachisaa miti. Kanuma kana sirriitti jechuu barbaannu akka waliigalaatti kan amma onlaayin keessa jiru namoota miseensota WBO duwwaa miti, warra 700 sana duwwaa miti. Mootummaan hin beeku, hin dubbatu, sabnis hin beeku malee namni gara 2500 ol ta'an hojii isaanii irraa qabamanii kan hidhamanii achi jiran ammallee jiru. Kunoo ji'a 3 jira 4 ol ta'uudhaaf deema. Jarri kun yookaan yakkamtoota jedhamanii mana murtiitti hin dhiyaanne yookaan immoo haaromsuudhaaf achi galan jedhanii haaromsi isaanii dhumee gara mana isaaniitti hin deebine barattoonni, barsiisonni, hojjettoonni mootummaa, hojjettoonni namoonni dhuunfaa isaaniitiin jiraatanu mana sana keessa jiru, mana hidhaa sana keessa jiru. Kun gara 2500tti tilmaamamu jedhamu warra achi jiru onlaayin keessa jiran jechuudha. Warri loltuu hin turre jechuudha. Deeggartootaa fi miseensota adda bilisummaa Oromooti jedhamanii warri hidhamanii jechuudha. Karaa biraatiin ammas gara Adaamaa keessa namoonni baay'een hidhamanii akka jiran hin beekna. Kutaalee adda addaa Oromiyaa keessattis bakka adda addaatti namoonni maqaadhuma dhaaba kanaatiin hidhamanii jiran ittuu hin loltuu hin ta'in deeggaraadhaa fi miseensa duwwaa ta'uu isaaniitiin warri hidhamanii jiran jiru. Jara kanaaf nama iyyuu hin beeknu. Amma ammaatti calluma hidhamee irra taa'aa jira. Mootummaan qabee hidhee qawweedhaan marsee eegaa jira. Kuni mirga namaa sarbuudha. Kanumasuma kanaan keessa joonjee maraan martoo kanaan dura keessatti deebi'anii jiraachuudha ammas kan wanti kun mul'isaa jiru. Leengadda yaadattu yoo taatanii Finfinnee keessatti walga'iin tokko godhamee isaarratti poolisiin 2 qabe jedhanii sooshaal miidiyaa irratti iyyi godhamaa ture hin beekna. Namni keenya xinnaate namni 3,000 ol mana murtiitti hin dhiyaatin isuu balleessaa isaa hin beekin maqaa haaromsaatii fi maqaa adda addaatiin amma ammaatti mana hidhaa keessa jiru. Galmee hin qabanu mana murtiitti. Jara kanaafitti eenyutu iyyan? Kanas ilaaluu qabna. Kanaan dura warri TPLF godha jedhamee jarattu balaaleffatamaa ture. Har'a immoo Oromootu mootummaa sana bulcha jennee dubbachaa jirra. Jarri kun deebi'anii Oromoodhuma irratti immoo waan kana godhu. Sabni biraa immoo Oromoon biyya sana fudhatee bulchaa jira. Waan jiru hundumaa Oromoodhaaf kennee dantaa Oromoo eeguudhaaf mootummaa dhaabbateedha kan jedhu. Warri biraa immoo kan dubbatu. Oromoon kun karaa lamaniin waan walirraa dhabe fakkaata. Amma dhimma Oromummaa irratti miti kan dubbachaa jirru. Mirgi dhaloota namaa, mirgi dhala namaa eegamuu qaba akka kamittiyyuu. Namni yakka hojjete yoo jiraate mana murtiitti dhiyaachuu qaba yeroodhaan. Yoo immoo hin taane gadhiifamuu qaba. Namni waan itti amane biyya sana keessatti heerri biyya sanaatti kan eeyyamu kanuma waan dhaaba barbaade deeggaruu qaba. Miseensa ta'uudhaan mirga qaba namni tokko. Amma qawwee qabatee dhaqee lola hin lolletti. Sababni jarri kun hidhamanii achi keessa ta'an namni 2,000 3,000 ol ta'u. Mana hidhaa keessa taa'uuf hin beekamu. Kanuma kana irratti kan jechuu barbaannu karaa biraatiin imma kan gidduu kana miidiyaa irratti dhaga'aa jirru akkuma yaadannu kanaan dura waa'ee laga xaafootiin wal qabatee mana diiguudhaan wal qabatee iyyamaa ture yaadatama.
ammas waan sana bidda kana qabsiisuudhaaf wanti tokko ammas miidiyaa irratti bahee ol dubbatamaa jira waa'een magaala sulultaa ka'ee gidduu kana ijoo dubbii ta'ee miidiyaa irratti waan haasa'amaa jirudha. Kantiibaan yookaan immoo bulchiinsonni magaalaa sulultaa jiranuu manoottan diiguudhaa fi guyyaa 7 gidduutti mana keessan isinirraa diigna jedhanii xalayaan itti erganiiru jedhanii miidiyaatti warri gadi ba'anii dubbatanuu jiru. Bo'aa jirus hin dhageenye argineerra. Garuu bulchiinsni magaalaa sulultaas immoo gadi ba'anii kantiibaan magaalaa sanaa dubbataniiru gidduu kana. Pilaanii qaba magaalli suni pilaanii waraqatarra jiru sana immoo lafarratti gadi buusnanii hojiirra oolchuudhaa fi mannootiin kanaan dura pilaanii malee ijaaramanii diigamuu ni mala. Alamanni kun diigaman immoo namni irraa buqqaa'uu ni mala. Kanaa jenneetuyyuu pilaanii sana hojiirra oolchuudhaaf carraaqaa jirra. Namootatti immoo isa guyyaa 7 keessatti mana gadhiisaa baa jedhamu kanas nuuhitti akkana jennee hin barreessine. Xalayaa kan erginee fi mana qabattanii jirtanu kana lafa irra jirtanu kana haalli inni itti qabattanii akkamii kaartaa qabdu moo hin qabdanu maal harkaa qabdu waan jedhu akka nutti beeksisanudha jedhanii deebii kennaniiru. Namoonni tokko immoo ammas manoota waluma cinatti ijaaraman irraa darbanii isa tokko irratti halluu diimaadhaan mallattoo gochaa jiru isa kaan immoo hin darbu. Halluu diimaadhaan godhame kana nurraa diiguudhaa fi warra biraa immoo dhiisanii diigu jechuudha. Kun maal jechuu barbaadaniiti? Nu saba biraa waan ta'eef mana keenya irratti halluu diimaadhaan mallattoo godhanii kan keenya diiguudhaa fi kan saba isaanii immoo namoota isaanii immoo hin diiganuu bira darbaa jiru waan jedhu kaasanii isee kanaan ammas immoo bu'aa siyaasaa waa keessaa argachuudha waanuma namoonni odeeffan dubbatanudha wanti kun ta'uu kan danda'u. Kantiibaan magaalaa sanaa kana irrattis gaafatamanii wanti kun hin ta'uus hin danda'u hin ta'as jennee si namannuu hin godhamne karaa baasna taanaan namni hundumtuu karaa sana irratti pilaanii sana irratti ka'uu qabaatanii hundumtuu hin ka'a. Kana kan jechaa jirru malee nama mana darbanii mallattootti godhanii diiguudhaaf hin deemnu waan jedhamu deebii kennaniiru. Kan ta'uu qabus kana magaalli sun dhugaadhumaan pilaanii qaba taanaan pilaanii sana immoo hojiirra oolchuudhaaf warri magaalaa sana bulchanu fedhii qabu taanaan manni namaa diigamee karaan buqqa'ee karaan itti ijaaramuun warri bakka bashannanaa waan adda addaatti ijaaramu eessumayyuu jira biyya dureessa ta'e keessa kamiin iyyuu jira garuu namichi irraa buqqa'uu malu suni mirgi isaanii eegamuu qaba. Akkuma kanaan dura laga xaafootti godhamee calluma jedhanii irraa diiganii nama malaatti gatuutti hin ta'in itti himamee bakki jarri itti dhaqee qubachuu qabu yoo bakki jiraate bakki qophaa'eef kennamee fi akka dhala namaatti ilaalamuu qabu. Kanaan dura dogoggorri godhamee ta'a wanti warri taayitaarra turan waa irraa nyaataniiru ta'a garuu kanaaf waan ta'eef daa'imman karaa irratti jaarsoliin jaartiin karaa irratti deebi'anii gatamuu hin qabu. Manni marii magaala sulultaa waan kana irratti ilaalataadha. Buqqisuun nama kaasuun hin danda'ama ta'a sirreessuun hin danda'ama ta'a garuu namoota buqqaanu kanaatti beenyaa akkamii argachuu danda'u akkamitti dhaqanii qubachuu danda'u waan jedhu magaalli sulultaa inni ilaalata jenneetu yaanna maaliif wacni kanaan dura dhufee iyyamaa ture suni ammas akka hin taanetti deebi'ee dhalachuu hin qabu waan jedhuudhaaf. Karaa biraatiin Magarsaanii waa'ee namoota biyya alaa jiran baqattoota biyya alaa jiran biyyatti deebi'uu isaanii nutti himeera. Kuni waan gaariidha. Namoonni biyya karaa adda addaatti deddeebi'an waan kana irra deddeebinee dubbachaa turre haasa'aa turre sagantaadhuma kanarrattis himaa turre meeqatu eessa jira maal eenyutu eessatti dararamaa jira waan jedhu kana irra deddeebinee dubbachaa turre mootummaanis waan kana fudhatee itti gaafatamummaa isaa beekee biyyatti deebisuun isaa gaariidha. Deebisanii immoo jara kana maal godhu wanti jedhu gaaffii biraati. Gari manuma keetti galiitii taa'ii jedhamu moo namoonni kun deebisanii akka jarri gurmaa'anii hojii wayii irratti bobba'an godhu moo maanni wanti kun jedhu amma ammaatti hin beeknu.
odeeffannoo hin qabnu waan harkaa qabnu kana jennee isinitti himnu hin qabnu garuu nama callumadanii biyya alaatii deebisanii bakkuma hiyyummaa isaa kana keessatti yoo gadi naqanii jedhanii ammas deebi'ee boruma achi deema karaa biraatiin deemumsaan oolu inni kanaan dura karaa Keeniyaatiin deebi'ee bor immoo deebi'ee karaa Jibuutiitiin ba'e immoo achi deebi'ee karaa Sumaaleetiin ba'uunsaa hin oolu. Garuu rakkina jiru itti himanii rakkina jiru itti agarsiisanii biyya isaanii keessattis immoo birrii isaa alatti bahuudhaaf dallaalaadhaaf kaffalan sana hundumaa qusatanii biyya isaanii keessatti waanuma xinnoodhaan jalqabu akka danda'amus bari'umsi kennamuun gargaarsi adda addaa gargaarsa teeknikaattuu kennamee fi namoota kana hambisuun hin danda'ama. Kanumaa wal qabatee malee engadda oduu tokko immoo kan nageenyu inni kaan ingala engadda immoo gara Gondor keessatti namoonni baay'een achiin karaa dallaalootaatiin fudhatamanii karaa Sudaaniin gadi ba'aa jiran qabamanii Gondoritti akka qabaman immoo oduun inuma mul'isa. Inni kaan hin ba'a, inni kaan hin gala. Waanuma akkanaatu jira jechuudha. Kanaan wal qabatee wanti rakkinni guddaan jiru gaanni biyya alaatti ba'ee baqataa ta'ee waan tokko biyya ofii keessattis immoo akkuma kanaan dura dubbachaa ture namoonni miiliyoona lakkaa'amu biyya isaanii keessatti buqqa'anii jiru. Kan amma ijoo dubbii cimaa ta'ee jiru warra gara Geedoo keessatti dararamaa jiran lammiileewwan keenya kana gara Gujii lixaarraa buqqa'anii yeroo darbe ji'a 10 dura walitti bu'iinsa uummata Gujiidhaa fi Geedoo wajjiniin obbolaa lamman jechuudha. Obbolaa lamman gidduutti uumameen gara namni 900,000 fi 50,000 ta'an buqqa'anii turan jedhamee ture. Yeroo ammaa ammi tokko deebi'anii garuu yeroo ammaa gara namni 100,000 fi 98,000 ol ta'anu rakkina guddaa keessa jiru. Geedoo keessatti akka namoonni kanaan dura yookaan immoo qaamni adda addaa dhaqanii to'atanii beelaan namni du'aa jira. Yeroo yerootti guyyaa guyyaatti ammaatti amma kaleessaatti amma har'aatti gara nama 3 fi nama 4tu du'aa keessaa daa'immanii wanti du'aa jiran jedhamee dubbatamaa jira guyyaa guyyaatti jechuudha. Beelaanis karaa biraatiin immoo bakki jarri keessa jiraatu iyyuu qulqullumni isaa waan hin eegamne namni baay'ee walitti siqee mana dhiphoo keessa waan jiraachaa jiruu fi karaa kanaan dhukkubni adda addaa dhufee namoonni dhumaa jiru waan jedhanutu jira. Kun baay'ee nama gaddisiisa. Waan bal'inaanis dubbatamaa jirudha wanti kun. Isa duwwaattuu hin ta'een immoo mootummaanis immoo akka gargaarsi jara kana hin geenye godheera wanti jedhu dubbatamaa jira. Maaliif yoo gargaarsi achitti kennamee fi itti fufa ta'ee namoonni kun qe'ee isaaniitti hin deebi'anu. Kanaafuu amma jarri qe'ee isaaniitti deebi'uudhaaf deebi'utti gargaarsi achitti dhaqeetti kennamuu hin qabu waan jedhu mootummaan ejjennoo fudhateera. Warra gargaarsa kennus immoo gargaarinaa jedheera wanti jedhu jira. Kanaan dura ifatti ibsa mootummaan baase dhaga'uu hin dandeenye. Garuu kun waan namni tokko lafa isaatti biyya isaaniitti bakka irraa buqqa'anitti hin deebinu hin sodaanna achi dhaquu hin dandeenyu waan jedhanii fi midhaan dhowwattee gargaarsa biraa dhowwattee akka namni du'u hin gootu. Gargaarsa lubbuu namaa baraaraadha iyyuu akka jarri bakka isaaniitti deebi'u amansiisaa. Haalli amansiisaa ta'e immoo bakka isaan irraa buqqa'an sana jiraachuu isaa nagaa eegsisuu irratti hojjechuu barbaachisa malee yoo mootummaan kana hojjeteera ta'e kun baay'ee balaadha yakkas jechuudha. Namoonni biraa immoo tokko tokko dhimma adda addaa warri qabanu ololaaf waan kana dubbachuu hin danda'u. Akkuma waliigalaatti baay'ee nama gaddisiisa warri achi keessa jiru akka qaamni dhimma baqattootaa kan mootummoota gamtoomanii jalatti hojjechaa jiru yeroo darbe ibsa baasetti gara miiliyoonii 22 doolaara miiliyoonii 22 barbaachisa. Jara kana gargaaruudhaaf deebisanii qubachiisuudhaaf waan jedhu baasee ture. Egaa horiin kun salphaa miti yoo dhufa ta'ee namoonni iyyummaan rakkina namaatiin dhala namaatiin nagadanu baay'eedha biyya sana keessatti addunyaadhuma kanarratti jechuudha. Namoota buqqa'anii kanaan wal qabatanii horii dhufus warri eeggachaa jiran jiru. Warri iseerraa waa butachuu waa nyaachuu barbaadanus jiru. Kanaa jedhanii rakkina namaatiin lubbuu dhala namaatiin warri nagadanu jiru. Egaa kanas warri eeggatanu hin jiru ta'a hin beeknu. Akka waliigalaatti garuu namoota buqqa'anii gara Geedoo keessa jiran namoota achi du'aa jiran keessatti mootummaan ammas taanaan irra deebi'ee ilaaluu qaba. Qondaaltonni mootummaa warri sadarkaa federaalaarras jiranus warri naannoo irra jiranus jara kana dhiyaatanii gaafatanii ilaaluu barbaachisaadha. Wanti kana caalu hin jiru.
mootummaan lubbuu nama tokko lubbuu nama namaatiif iyyuu dantaa qabaachuu qaba. Kanuma kan kanarratti jechuu barbaannu mee isa gara naannoo biyyaa jirutti deebi'uu keenyaan duratti waan biyya keessaa waan saba keenya ilaarratti duratti wanti irra darbe yoo jiraate Magarsaa yoo itti waatti dabaltu jiraate itti dabaliiti. Isa gara mee biyya ollaatti waan jiru irratti deebineetu iyyuu haasofnee sagantaa keenya cufnaati. Tole bakka qaadu gaariidha. Bal'inaan kaaftee jirta. Qabxii nama boodarra kaaftetan naannoo Gujiitii fi Gadoo gidduutti uumamtee irraan kan ka'e namoonni naannoo sanii baqatee ammaan tanaa obboleeyyan Gujiidhaa rakkinarra jiraachuudhaa fi namoonni guyyaa guyyaan du'u kuni hedduu odeeffannoo cimaa ta'eeti jira. Ammaas waan nama gaddisiisu yeroo keessattuu bulchiinsi kibbaa haala kana namoonni naannoo sanitti baqatee keessa waan jiruuf jecha adda durummaadhaan daddaffiidhaan gargaarsa barbaachisu kennuuf irraa eegama ture. Gara biraatiin ammaas amma dura kan dhageetti miidiyaa irratti akka dubbatamaa turetti Lammaa Magarsaa obbo Lammaa Magarsaadhaa pirezidaantiin bulchiinsa naannoo Oromiyaadhaa akka godaantota akka namoota naannoo Gujiirraa uummata buqqaan deebisanii qubachiisaa akka jiranitti sagantaa akka qabanii fi akka qubachiisaa jiranitti himanii turanii garuu walumaa galattuu mootummaan federaalaatis taate kan naannoottis mootummaan bulchiinsa Oromiyaatis yeroo akkanaa beelti kanaatii fi hammeenyi kanaa hoggaa dhufe walitti dirmatanii lammii baraaruun barbaachisaadha. Kun keessattuu nama guyyaa guyyaan du'u daa'imman akkana rakkataa jiru kana gargaaruun barbaachisaadha. Gara biraatiin waa'ee manneenii tanatti kaafte manneen naannoo sulultaadha. Rakkoon manneenii tuni dabartee naannoo bulchiinsa Finfinneetti magaalota addaa naannoo bulchiinsa Finfinneetti uumamuun isii guyyaa guyyaan dhawaatumaan dhufaa jirti. Akkuma amma dura laga Xaafoo laga Daadhiitti uumamteen sulultattis uumaa jira. Kunis wanni ta'eef saamamiinsa dachiidhaaf akka malee duraan gaggeeffamaa ture. Mootummaan duraan jirtu mootummaa federaalaa qabi mootummaa naannoo qabi hundinuu uummata malaammaltummaa fi korrupshinaan akka maletti nama miidhaa turaniif akkanumatti osoo dachii sirnaan namaan kennine qotee bulaa irraa akkanuma kaasuudhaan rakkinni kanaaf dhalachaa jira. Amma gaa buqqa'insinii fi magaalaan guddachuun magaalaan pilaana eega qabaattee manneen kun pilaana magaalaatiin alatti ijaarame manneen san diigamuun pilaana sirreessuun waan jiru garuu bulchiinsi namoota mana achii qabu san kan irraa diigamu san bakka isaan itti qubatanii fi bakki isaan dahootti argatan qophaa'uu fiti qaba. Lammii biyyaati isaanis karaa darbamuun irra jiru. Manneen mootummaan manneenis ijaartee uummata kana qubachuu danda'u ture jira. Yoo mana hin qabaannes kun sirraawee san booda pilaana karaa magaalaa qopheessu jira. Ammallee taanaan haaromsa amma deemaa jiruu fi riifoormii deemaa jiru kana keessatti wanni qulqullaa'ee miidiyaa irrattis akka hubannutti wanni qulqullaa'ee tartiibaan haaromuu hin jirtu. Ammallee warreen rakkina uuman rakkina adda addaa garaagaraa uuman caasaa mootummaa keessa ammallee jiraachuudhaaf mul'ata jechuudha. Ammallee warri gubboo nyaachuu barbaadan maqaa dachii namaa kennanaatiin ammallee rakkinni guddaan akka jirutti dubbatamaa jira. Amma duraan qulqulloofne waliigaa silaa riifoormii waan taateef waan haaromsa ta'eef dhawaatumaanii sirraa wajjanneetii abdanna. Gara biraatiin qabxiin guddoon adda kaafte kan waa'ee miseensota oboo xollaa itti jiranii dhugaadha. Miseensi akkuma miseensota oboo qofa osoo hin ta'in naannoonni xollaa isan lafa bareeddullee taatu. Namni kaampii keessatti waraanaan eeggamee taa'ee fi namni lafa bareedduu keessa deddeemee jiraatu adda adda kaampii keessatti waraanaan eeggamnaan hidha akkuma nama hidhaa jirutti lakkaa'amu jechuudha. Wanni biraan jirtu kaampii keessatti waraanaan eeggamta. Waraanaan olii gabboobaadha ajjee namaatiin deemta bilisummaan hin jirtu jechuudha. Akkuma dura gaafa koreen teeknikaa bobbaadhaaf deemtu yoo yaadannu taate deemtu guyya silaa koreen teeknikaa bobbaadhaaf boru deemtu karaa caasaa mootummaa bulchiinsa Oromiyaatirraa karaa ministeera kominikeeshinaatiin waraanni miseensi woboodhaaf 1,200 gahan xollaa keessatti leenjii fudhachaa akka jiranitti dubbatanii turan jechuudha. Garuu koreen teeknikaa nuti waan qabnu yaadnee turanii amma akkas jechuun waraanni nama 700 takka 800 amma dhagahan osoo hin ta'in namni biraatis akka naannoo san jiru. Adaamaarraa namni mana hidhaatii fuudhamee akkasitti guuramaa turee fi kunis akka jirutti himamaa jira. Namni hedduutu mana akka hidhaatti akka sirreeffamaatti achitti jira jechuudha. Akkuma ati kaaftee ammaan dura gaafattoo naannoo Finfinneetti wanti takka taate nama 2 nama 30 ka hidhame miidiyaan hedduu habarseetii irratti bobba'aa jira.
nama kuma sadii hammaan tana xollaatti jiru kan akkanumatti callisanii ilaaluun hedduu waan nama gaddisiisaati. Wanni kunis ija gateetiin ilaalamee mootummaanis namoota sirreeffama keessa jiru waan silaa isaan qabamaniifis dafaniif to'atanii kara biraatti itti bobbaasuun gaariidha. Keessattuu waraana bilisummaa Oromoo warra qawwee qaba. Qawwee abbootii gadaa kennanii ammaan tana dhaamsa abbootii gadaa fudhatanii dhufan kana yoo tajaajila barbaachisuu fi waan silaa barbaachisu baallama abbootii gadaatii wajjin seenan mootummaan hin gunneef taate kan biraa qawwee qabatee gaara jiru kamitti dhufa wanni dhufuuf hin jirtu jechuudha. Tanumaafuu kan kunummaanuu booda waggaa asii gabbee gara biraatti deemuun isaanii mala ammumaan tana haalli jiru sirraa gaba gara mootummaatiin keessattuu akkamma abbootiin gadaa jedhanitti torbaan lamatti dhaynee ilaaluutu irratti waliigallee jirraa jedhan. Eega torbaan lamatti dhaqanii abbootiin gadaatii fi koreen teeknikaa qoodee dhaqanii ilaaluun irra waliigalan gara mootummaatiin wanti kun sirraa'uu qaba. Tana hangamaa irratti dabaluu barbaade beekaadha. Galatoomee Magarsa dhugaa keeti. Kanaan dura faanaan inni miidiyaan faanaa jedhamu oduu tokko baasee ture ji'a tokkoon duratti sooshaal miidiyaa kana irrattis deemaa ture yaada irratti kennaa turre hidhattoota ABO kan turan 1,000 olii fi leenjiin kennamaa jira jedhanii oduu baasanii oduun sun ara jennee irratti dubbachaa turre garuu nama 1,000 olachi jiraachuu isaas jarris amaniiru amma 7,000tu jira. Kamiin iyyuu ta'u namoonni baay'een 1,000 lakkaa'an seeraan ala qabamanii mana hidhaa jiru waan jedhuudha kan fiduu danda'u mirgi isaanii sarbamee jechuudha. Kanumaan irratti dabaluu barbaade. Egaa karaa biraatiin dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya qophii argaa dhageettii kanarratti kan biyya keenya duwwaattuu hin ta'in naannoo biyya keenyaa irrattis maaltu deemaa jira ollaa keenya keessatti maaltu deemaa jira waan jedhus hin dubbanna. Kan Sumaalee kaafnee, Sudaaniin kaafnee, Eertiraa, Jibuutii kaafnee, Sudaan kibbaa kaafnee hin dubbanna waan haala jiru. Egaa wanti tokko kan kanaan dura irra kakkaafnee dubbachaa jiru turre akkuma jira socho'aatuma jira kan Sudaan keessa jiru waanuma itti fufee jira mormiini. Albashir kaabinee haaraa gidduu kana shuumanii turanii garuu jarri kunis nu barbaachisu jedhee mormuun itti fufee jira. Kanuma Sudaan kibbaa keessatti immoo walitti loluun kuni araarri yeroo darbe godhame addaan ciccitee ammas jaarsummanis itti fufee wal loluunis immoo buqqaa'umsi namaas immoo akkuma itti fufetti jira jechuudha. Karaara wanti guddaan gidduu kana ijoo dubbii ta'ee jirus Keeniyaadhaaf Sumaalee gidduu waan deemaa jirudha. Walitti bu'iinsa daangaa yookaan immoo galaana Hindii sanarratti lafa kan keenya jedhanii irratti wal falmaa turanii waan sanarratti muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiyyi Ahmedis gidduu galanii jaarsummaan godhamee ture. Wanti nama dhibu tokko biyya Ameerikaa kana keessa jiru waan wal fakkaatu tokkotu Keeniyaa keessatti kaleessa malee dheengadda godhame. Mootummaan Keeniyaa yookaan immoo mootummaan Uhuru Keeniyaata paarlamaatti yaada tokko dhiyeessee ture. Daangaa Keeniyaadhaa fi Sumaalee daangessu dallaadhaan cufuudhaan akka jirutti gara kiiloomeetirii 700 ol ta'a. Dallaadhaan cufna jedhanii kanaan dura yaada dhiyeessanii turanii. Wanti kun jalqabamee ture bara 2013tti jalqabameetu deemee dhiyeenya kana hin dhaabbate dallaan suni. Waan sana nan fixaa jedhee Uhuru Keeniyaataa gaaffii gaafatee gara shilingii Keeniyaa biliyoonii 3.5 biliyoonii ta'u miliyoonii shilingiin miliyoonii 3 yoo taate baay'ee xinnoodha. Garuu ammamiyyuu yaa ta'u horii gaafateera mootummaan Uhuru Keeniyaataa paarlamaatti dhiyeesse paarlamaan hin ta'uu jedhee horii sana dhoowwate. Kun maaliin wal fakkaataa? Asitti Ameerikaa keessattis amma gidduu kana pirezidaantiin biyya Ameerikaa Meeksikoodhaa fi Ameerikaa lafa daangessu irratti dallaa ijaaruudhaa fi horii gaafatee ture. Horii sana immoo dhoowwatanii jennaani labsii yeroo atattamaa akka seera biyya kanaatti isaaf eeyyamutti labsee birrii iddoo adda addaatii kan loltoota irraa iddoo adda addaatii walitti funaanee dallaa sana fichisiisuudhaaf jedhee ture. Kaleessa
senetiin Ameerikaa akka jirutti waan sana hin gootu jedhee dhoowweera. Kan Keeniyaas akkana ta'ee jechuudha. Akkuma waliigalaatti gamma wanti haalli addunyaa kanarratti mul'achaa jiru wal dhabiinsa biyyoota lamman jiru, sodaa biyyoota lamman jiru, baqattoota asiif achiif deemuu kana falli amma mul'achaa jiru inni dallaa ijaarudha. Biyyoota adda addaa gidduutti dallaa ijaaruudha. Booris karaa Itoophiyaatiin yoo rakkinni kun uumame Itoophiyaanis Sumaalee gidduutti dallaan ijaaraa, Eertiraadhaan wal namneerra, Eertiraadhaan jalqabnee Sudaan dallaadhaan wal tattee jiraatti laata addunyaan kun fuula duratti waan jedhu dhuman nutti kaasee jennaan waan kana laallee akkuma waliigalaatti Keeniyaan ollaan Itoophiyaa jechuudha. Sumaaleedhaa fi isee gidduu daangaa jiru dallaadhaan walitti bakka kanatti dhuftanuu jaranaa jedhanii dallaa cufanii dallaa ijaaranii ofirraa ittisuudhaaf of eeguudhaaf tarkaanfii fudhachuu jalqabaniiru waan kana garuu xumuruudhuma irratti walii galuu dhabani jechuudha. Waa'ee dallaa kana kaasuu barbaanneeti gaa borii immoo eessa dhaqaa naannoon adda addaas immoo gaafa walitti bu'iinsi kun wal jibbiinsi walirraa faffagaachuun kun baay'atu dallaan walitti ijaaruu dallaa walitti ijaaruu kun faashinii haaraa addunyaa kana ta'aa deemaa laata waan jedhamudha. Egaa jarris rakkataniiru warri Keeniyaas jedhame rakkataniiru Alshabaab achi keessaa ka'ee gara Keeniyaas dhufee balaa buusaa lubbuu namoota adda addaatu badaa jira. Wanti kun bakka adda addaatti itti fufeera. Kunis kanammoo maal godhu wanti jedhus waan rakkisaadha. Amma karaa biraatiin kaleessa oduun addunyaa waa'eedhuma shororkeessummaa kanaan walitti qabatee wanti dubbatamaa jiru biyya Niwuzilaand jedhamu keessatti namoonni jibbiinsa baqattootaa qabanu jibbiinsa amantii qabanu lafaa ka'anii maskiida lama keessa galanii qawweedhaan namatti dhukaasanii warra namoota sagadarra waaqayyoon kadhachaa jiranu 49 ajjeesaniiru. Yeroo ammaatti gara nama 48tu madaa'e biyya Niwuzilaand keessatti achi Awustiraaliyaa jala jirti. Baqattoonni biyya sana keessatti jiran immoo musliimonni akka jiran Afrikaa keessaa warra dhaqanidha. Warra giddugaleessaa kana biyya giddugaleessaa keessa jiran warra dhaqanidha. Achi keessaa amma namoonni du'an keessa gara namoonni 4 Sumaalota baqatanii kana jiran. Namoonni biyya keenyaas jiraachuu danda'u. Hin argine amma ammaatti musliimonni biyya keenya Tuuniiziyaadha warri dhaqanu baay'eedha kan achi keessa jiranu jaratu du'e maaliif nutti dhuftuudha jedhaniitu. Amma kanaan dura biyya adda addaa biyya kana keessattis wanta akkanaa hin uumama. Ala warri musliimaa amantii musliimaa hordofan warra kiristaanaa yookaan immoo warra amantii biraa irratti waan akkanaa geggeessan shororkeessitoota jedhu. Amma jarri kun immoo adiidha. Jibbuma baqattoota qabu maaliif nutti dhufuudha? Jibba amantii sanaa warra qabanudha. Mootummaan Awustiraaliyaatii fi mootummaan Niwuzilaand walitti dhufeenya qabu. Balaa kana shororkeessitoota jedhanii uumaniiru nama nagaa kamiin irrattiyyuu biyya isaaniitii waraana baqatanii lubbuu isaanii baraaruudhaaf achi dhaqanii jaallatanii miti akkuma nama eenyuyyuu biyya qabu jiraachuu hin danda'u biyya isaanii keessa biyya isaanii hin jaallatu garuu dirqamatti ta'e bakka waaqayyoon itti kadhatanutti bakka rabbiin itti kadhatanutti maskiida keessatti dhaqanii qawwee itti dhukaasanii nama kana daa'imman dubartoota jaarsota fixuun baay'ee waan nama gaddisiisuudha. Keessumaayyuu amantiidhaan wal qabate. Egaa rakkinni baqattootaa biyya kana addunyaa kana keessa jiru kanaan wal ta'ee jiran inni kaan galaanatti dhuma inni kaan immoo dhaqee xinnoo hafuura galfadheera jedhee biyya namaa keessatti xinnoo nagaa argadheera jedhee ala jiraatu immoo achuma ka'ee immoo warri jibbaan guutame immoo qawweedhaan kunuu ajjeesanii fixu. Inni kaan immoo biyyuma isaa keessatti immoo mana hidhaatti naqamaa amantii isaatiin wal qabate. Wanta addunyaa kana baay'ee waan nama gaddisiisuudha. Fuula sana durattis immoo biyya keenya keessatti biyya sana keessattis wanti ta'uu qabu maalni wanti jedhamee gaafa yaadamu baay'ee waan nama gaddisiisuudha. Egaa akkuma waliigalaatti addunyaan kun har'a maal jetti naannoon keenyaa fi biyyi keenya har'a maal fakkaatti maaltu biyya sana keessaa har'a ijoo dubbii ta'ee dubbatamuu qaba waan jedhu kaafnee haasofneerra. Sagantaa keenya xumuruudhaan duratti gaa waan nan irra darbe yoo jiraate nagaa magarsaa waatti dabaliitiin cuunna sa'aatiin keenyas deemeera. Yaa sa'aatiin deemeetii qabxii amma boodarra kana kan baqattoota namoota bakka jireenya biyya isaanii keessatti rakkinni isaan qunnamuudhaan biyyarraa bakka gaarii jiran jedhanii biyyarraa baanii ammaan tan Niwuzilaand qubatan bakka garaagaraa qubatan namoonni jibbaa qaban tarkaanfii kana fudhachuu tarkaanfii gara jabeenya sanuu bakka amantiitti fudhachuun kun hedduu nama gaddisiisa. Nama masgiida keessatti salaata irra jiru rabbii kadhatu salaata irra jiru sanuu guyyaa
Jummaatiin guyyaa namni hedduun bikkatti guyyaa Jummaa Islaamni bikkee heddummaatee masgiida dhaqa. Guyyaa san taargeeta godhatanii jirre kuni qophii cimaadhaan qopheessanii laayifii osoo dhukaasa banaa Facebook gubbaan laayif istiriimii dabarsaadhaa tarkaanfii kana fudhachuun tun hedduu gara nama waan gara sadarkaa addunyaatti illee gara nama balleessaa jiru. Kanaafuu gaa jireenyi baqaatuun hammaachaa deemu jirti addunyaan garam deemti. Laallu garuu amma qabxii adiree bukaate tan dallee ijaaruu san Afrikaa keessatti dallee ijaaruullee waan malaatii miti. Maaliif Afrikaan akkaataan itti biititti ijaaramte bifa addaati. Ummatuma tokkotu gamanaa fi gamana qubata. Ummata tokko gidduutti dallee ijaaruu waan ta'u miti. Kanaafuu san silaarraa oolanii gaariidha warri dallee ijaarrachuuti haganumaa irra dabaluu barbaade isaan ta'e jedhamte. Galatoomii Magarsa. Egaa daawwatee to'atee fi dhaggeeffattoota keenya kun qophii argaa dhageettiiti. Wixata roobiidhaa fi jimaata isaatirraan kan isin darbuudha. Oduudhaa fi odeeffannoo saba keenyaa biyya keenyaa naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti waan argameef waan dhaga'ame irratti hundeefne waan irratti waa isinitti himnuudha. Inni har'aa inni jimaata asirratti raawwata. Sarraaf immoo walitti qabnee wixata immoo waan haaraa jiru irratti daddabaluudhaan ijoo dubbii guyyaa sanaatiin immoo walitti deebina. Ammasitti bakka jirtanutti fayyaa ta'aa. Nagatti.